Hacaaluu kan maqaa sii moggaase haadha kee moo abbaa keeti? Hundeessaan naa moggaase, abbaa kiyya. Abbaa. Oromoon waa malee maqaan moggaasu. Obboloonni kee obboloota meeqa qabda ofii? Obbolaa nafaana 10 nuti. Hamaan siniin lakkaayin. Nun lakkaa'in. Kurnan keenya iyyuu lubbuudhaan jirra. Egaa Hacaaluun obboloota isaa qofaa miti. Oromoo hedduu waan baay'eetiin caalee waan argameef maqaan abbaan kee moggaasan maquma sirriitiin jedha. Hacee, odeeffannoo tokko dhagaye. Bara Ameerikaa deemte sana butaantaatiin fooqii kurnaffaarraa fiigdaa inni gamoo tokkorra. Kun dhugaadha? Odeeffannoo kana Ameerikaa dhaqxeetu moo hoteela nani gamoo sana keessa fiigaatu warra receptioniitu sitti himu maan beeku gaa. Dhugaadha mudannoon kuni. Ameerikaa kutaa magaalaa Las Vegaasitti hojiif deemeeni. Achitti nama biyyaa wayiitu na argate. Dr. Dooktar Xilawuun yookaan obbo Bal'is jedhamu maqaan. Isaan San Diego jiraatu, anuma arguuf San Diego irraa Las Vegas dhufanii. Wajjin oollee gara galgalaa kutaa kiyyaan nagaanii gaafa isaan na bukkeedha deebi'uu jedhanii waan ta'e irraanfatanii natti fakkaata deebi'anii balbala rukutan. Eddanaan kutaa kiyya seeneen booda. Hammeenyi biyya sanaa qulfiinsaa takkaati qulfii qura qabattee hin baatu taanaani balballi cufamnaan cufamedha. Fooqii kurnaffaa irra turree doktar deebi'anii gaafa na waaman ani gaditti bahe. Qullaadhuma rifadhee paakaawutiif paantii qofaanan jira. Akka dhagayetti butaan taa'u haa ta'u. Gaditti baay'ee jennaan bilbilli koos furtuun inni kutaa kiyyaa hoteelaas achuma keessatti balballi ofuma isaatiif natti cufame jechuudha. No yaa bakka liiftii isaan agarsiisuufan. Hoteelli gaa baay'ee guddaa. Liiftiidhaan isaanitti agarsiise gaafan ol deebi'u kan koo balballi cufameera, ani qullaan jira. Amma dooktar liiftii seenaniiru kaadhee kum ta'e ta'een hiyyeessaa waame. Riseepshiniidha nama fidanii dhufanii maalan godhare qullaadhuma nee jiru. Waan baay'ee hanga faranjoonni illee namoonni baay'ee poolisii dhufe kanuma kutaan sun hankee ta'uusaallee hal mirkaneessu homaallee waan harka keerra abaniif baay'ee si cinqanii jechaan dhagaye. Faranjiin si hubatti. Kutaan ani keessa bulu ta'uu fi mirkaneessuudhaaf dirqama kutaan sun banamuu qaba ture. Qulfii riizarfii fidanii bananii jennaan paaspoorta kiyya na gaafatanii itti agarsiise. Ammanuma. Baay'ee gaariidha gaa. Ani yoon Ameerikaa deemu akka kee kana hin shawwadamu, maaliif sirraa baradheera. Eega. Baga soqxee information kana. Haacee. Odeeffannoo biraas qabna. Hayyee, maal inni immoo? Aannan itittuun jaallattaa? Namni aannan jibbu gaa tarii abaarsa yoo qabaate malee Oromoo ta'e namni aannan jibbu hin jiru. Warra kiyyaaf loowwan tiksaan guddadhee aannan dhugaatuman guddadhee maal dhageesse waa'ee aannan? Garuu ati isuma aayyoon keessii kennitu qofaa siin ga'u. Gola seentee otoo ati qodaa gola keessaa caccabsaa jirtu aannan sitti namne birsi'anii hadurree'anii guddattuun gola keessa fiigde'an maa inni amma mee hunda isaa ifa nuu godhime daawwattoota keenyaaf. Ati tokkichumaan akkasitti hojii kanatti seentee amma kana waa'ee nama tokko qorachuun namatti hin ulfaatu. Yeroo baay'ee egaa yeroo ijoollummaa kiyya bishaan kana gar malee daaka waan ta'eef dadhabee gala, enerjii kiyya fixee beela'ee gala. Gaafan galu kan ganna qabu aannan jalqaba. Isanatti kennan osoo hin ta'in isan ofii kootiif fudhadhee dhuguun natti tola. Yoo isaan fuulduraan taphatu ta'e karaa golaa seenee tan qabee qullaatti hambisee ba'a jechuudha. Gaaf tokko isaan akkuma ati dhageessetti fuulduraa buna dhugu, Hundeessaan illee mana ture. Isaan haasaa qabataniiru jedhee karaa duubaa seenee jechuudha. Karaa golaa seenee tan gaafan qabee ol qaqqabadhu aannan raafamuudhaaf kuufamee jira miti yeroo jalqaba. Itittuu qabee guddaa tokko jira, guddattu kan itti kuustu katasaasa gaafa ol qabu inni guuteera. Isuma ol qabeen xiqqoo ishii. Irraa ogee kaa'atte. Irraa dhuga gaafan jedhu itittuun natti dhufee deebi'a, natti dhufee deebi'a. Hidhiidhaan gaafan kutu inni kaan fuulatti na garagalee jechuudha. Hundi aanniin hafne. Gaafa fuulatti na garagalu tasa luka gaafan sochoosu distii waanuma na argee rukute natti fakkaata. Ittoo faallee angalaafteetta inni gaafas. Guddattuun. Waan aannan dhugdee guddatteef kaa kan sammuun kee akkas cimaa fi fuulduratti sammuu ifaa kan qabatte. Jetteere cimina kana natti hin baay'isiin ani jalqabas maqaan kee Hacaaluu waan ta'eef hunda caaltanaan jettee anillee hundan caala jedhee si yaadu ulaagaa kamiin akkana caalchiste situ beeka. Kan Oromoon hin beeka ana qofaa miti. Haa ta'uuti garuu aannan dhugeetuman guddadhe aannan kunillee sammuu caala lafee nama jabeessa jedhamaa mitiire. Tarii lafeen kiyya jabaa ta'uu hin didu. Akka malee cabeen laallee. Lafee kee qofaa miti sammuun kees cimaadha. Aceeko. Galatoom. Ijoollee meeqa qabda? Bultii akka qabdu nan beeka. Ijoollee amma lammaffaan edda dhalatte reefi guyyaa 15 dabarti. Ijoollee laman qaba. Maqaan isaanii eenyuun jedhamu? Ishiin jalqabaa waggaa 2 fi ji'a 5 Wabii Hacaaluu jedhamti. Ishiin lammaffaa akkuma sitti reef dhalatti. Ishii Milkii Hacaaluu jedheera. Milkiin toleera. Haa guddatan egaa. Hin tola gara fuulduraas. Hacee ani kan jedhu ijoolleen akka kee sirba tokko yookaan immoo albama tokko guutuu hojii 2 3 uummata bira geessanii ijoolleen ciccimoon hedduun jiru. Isaa booda garuu bakka buuteen isaanii hin dhibama. Maa inni kun waan araannii fi artistiin walitti dhufeenyi isaa maal fakkaata? Dhabamuullee waaqni isaanii hin dhabamsiisiin hamaan isaanii haa dhabamu. Hojiitiin jechuu kooti. Tarii egaa haala garagalaan haala garagaraan jechuun duraan dursa wanti beekamuu qabu artistoonni Oromoo chaalenjii meeqa keessa darbaniiti kan hojii kana hojjetani. Inumaayyuu nu wayyaa Waaqayyoof haa galatu malee artistoonni nu dura jiranii inumaayyuu hojjetanii waan ittiin hojjetanii waan argatan dhiisiitii lubbuudhaan jiraachuufuu riiskii guddaa ture. Sun har'allee guutumaan guututti artistii Oromoo irraa dhaabbachuu baatus amma ta'e fooyyee qaba. Wareegama isaan kaffalaniin nuti amma ta'e daandiin nuuf amma ta'e mijataadha jedhee yaada. Dhugaadha. Hundi keenya hojiin hojjennu tarii yeroo tokko nu milkaa'ee yeroo lammaffaa immoo milkaa'uu dhiisuu danda'a. Namni tokko gaafa hojii hojjetu adeemsuma keessatti utuma milkaa'uu fi utuma jalaa waan akkasii ta'uu kufaa ka'a. Kufaa ka'aatuma itti fufa jedhee yaada. Egaa hojiin aartii atumtu immoo aartii keessa jirta waan ta'eef siif diiteelii isaa himuun waan barbaachisu natti hin fakkaatu. Hojii tokko hojjetanii kan lammaffaa irratti maaliif dabaluu dadhabuu yookaan immoo bar tokko hojii isaaniitiin hawaasa isaanii duratti fudhatama guddaa argatanii maaliif ittiin fufne isa jedhuuf dhugaa haasa'uudhaaf isaan bakka bu'ee haasa'uu hin danda'uuf malee gaaffiin kun kallattiidhaan artistoota ati hojii jalqabaan argattee lammaffaa irratti isaan dhabde laallata. I hope isaan soqxee argattee gaafattee deebii gahaarraa argatte jedhee yaada. Haalli araanniif artistii walitti dhufeenyi isaa maal fakkaata? Araadni egaa araada gaafa jettu araada baay'ee jira. Caatiin jira, shiishaan jira, dhugaatiin jira. Garuu namoonni baay'ee artistoonni waan akka hunduma keenya inni diraamaa hojjetus, inni sirbus, inni fakkii kaasus artistii waan ta'eef maqaan isaa hunduma keenya bakka bu'a. Anaan illee na dabalata jechuudha. Amma dhugaa haasa'uuf artistii bakka bu'ee siif falmuu nan danda'a waan kanarratti. Waa'ee araada kana egaa artistiin gadi fageenyaan itti haamatamu malee Dooktara Qaamus nan beeka, Dooktara Xuuxus nan beeka, Piroofeesaras akkas jechuudha. Maaltu jira beektaa cee? Warri kaanii waan kana raawwatanii miti. Garuu artistiin moodeelii uummata tokkooti. Warra kaan caalaa hin mul'ata. Hacaaluun doktara tokko, injinara tokko caalaa uummata keessa jira. Uummanni waa'ee Hacaaluu beekuus mirgas qaba. Yoollee atillee oksite ufumaa barbaadeetu irra ga'a. Artistiin modeela uummataa waan ta'eef akka warra kaanii waan barbaanne gochuu hin dandeenyu. Malee warri kaan hin xuuxanii hin qaaman jechuu koo miti. Nan falmannaan siin jedhu artistiin caatii qaamuu yookaan sigaaraa xuuxuu yookaan shiishaa ashiishii xuuxuun mirga qabaa yookaan waan gaariidhaa gochuu qaba jechuu koo miti. Dhugaa haasa'uuf ani waan na badaadha. Araadni kamiyyuu hojii hojjettuuf jechuun milkaa'ina kee egeree keetiif gara fuulduraatti akka saffisaan deemuudhaaf si qabata araadni. Yeroo itti hojjechuu qabdu sana qaqqabeessi teessisa jechuudha. Hin teessammoo taanaani. Bu'aan buustu. Guyyaan immoo fuulduratti malee duubatti hin deebitu waan ta'eef guutumaan guututti araada keessas hin jiru waan ta'eef galata rabbii araadni gaarummaa isaas hin beeku gaariis miti na biratti jechuudha. Kanaaf Hacaaluun akkamitti jechuun artistoota tarii yoo araada kanaan qabamanii gufatan yoo jiraatan isaaniif ergaa maal dabarsa yoo naan jette isaanuu hin beeku. Hin beeku. Ispeeshaalii caatiin muudii fida waan jedhamu jira. Dhugaadhas immoo yaallee beekneerra yaallee beekna keessatti araada isaa keessa seennee qabamne inni gannuun teessisne malee parsanaalii anaan gannan teessisnes nan teessisus. Waan ta'e immoo qabaa namni kamuu waan tokko kan godhu waa malee miti wanti hundumtuu sababa qaba. Garuu immoo waan sanaaf gabroomuun jechuudha. Caatii sanaaf ta'uu danda'a, sigaaraa sanaaf ta'uu danda'a. Gabroomuun araadaaf gabroomuun kufaatii isaatu guddata malee. Kufaatii ofiiyyuu hin saffisiisa. Hin saffisiisa malee milkaa'ina hojii ofii fi saffisaa waan gara fuulduraatti nama deemsisu miti jechuu barbaadeta. Kana obboloonni keenyis hin beeku garuu hin dagatan natti fakkaata. Maaliif namni suusii hin qabne fakkeenyaaf atis ijoolleen kabraas hiriyoonni keenya artii keessa jiran jiru caalaa uummatta ammaa caaluun ergi sirba baastee booda ittuma ifaa ittuma bahaa hojiin ati hojjettu uummata kan bakka bu'u uummata Oromoo miti uummata biyya keessaas ta'e biyya alaa hamma wal gaafatanitti hamma waa'een Hacaaluu ajandaa guddaa ta'e akka biyyittiitti odeeffamutti kan taasise waan hojii kee xiyyeeffannootiin hojjettuuf maaliif wanti si qabu sammuu kee kan itti qabamtu waan hin qabneef kana garuu obboloota kee warra araada adda addaatiin duubatti hafanii gorsite akka karaatti deebistu waadaa naa seensa sagantaa funyeeshootiin. Sana qofaa miti. Tarii milkaa'ina hojii kiyyaaf ijoolleen na caala hojjetanii hojiin isaanii akkanatti hin baane jiraachuus danda'a. Kun ilaalcha kiyya. Garuu yeroo baay'ee gaafa waan na xinnoo hojjedhee gaafa akkuma jette uummata biratti jaalalaaf beekamtii humna kiyyaa ol gaafa naa kennan eebba hundeessaa yaadadha. Abbaan koo yoon illee loowwan isaa quubsee galchee natti tuttufaa addaaf addunyaa siifaa kennu jedhee isa na eebbisu sana nan yaadadha. Itti amaneera sittan amanas immoo. Dhugaa. Oromoon yoo eebbise hin guddisa hin mul'isa yoo abaarees immoo hin balleessa. Innaa sana homaa natti hin fakkaatus ture jechuun yeroo baay'ee waanuma xinnoo yoon godhees yoo na eebbise addaaf addunyaa siifaa kennuudha. Addi maal akka ta'e addunyaan maal akka ta'e erga naa milkaa'uu jalqabeen eebba abbaa kiyyaa yaadachuu jalqabee kunis jiraachuu danda'a. Sanas keessa naa galchi jechuu barbaadeetan malee ijoolleen na caala baay'ee hojjetanis hojjechaa jiranis hojjechuu danda'anis hedduutu jiru. Waanni kun egaa yeroo tokko tokko hojii kee irratti milkaa'ina keessatti wantoota sababa garaagaraatu jira. Ani isan hojjedhu irratti eebbi abbaa kiyyaa hamma ta'e na gargaareera jechuufani funyeeshoo.